أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كتاب كينيا كتاب عمدة الأحكام من كلام خير الأنام. كتاب جاءوا أربقنا كينيا أرففادا. Taphatti seenuu keenya egaa kitaabu Xahaaraati jedha. Kitaaba akkaataa qulqulleeffannaati. Xahaaraa jechuun kitaaba akkaataa waan tokkorraa itti qulqulleeffatanuuti. Xahaaraan bakka lamatti qoodamuu danda'a. طهارة بدنية بطهارة المعنوية جنة. طهارة بدنية جتوني كقام كينيا كل فنو وان الدرة كيرا كل فتمون سيدا شريعة دان بكات إرّا كل فتشوتي طهارة بدنية كجن. الطهارة المعنوية نمو كيسا كين يقول كل فتشوتي أكا عقيدة أكا شركي لغرا غرارا كل فتشو ولتقبت يجودا. طهاران كن كنافو حديثا كان قامي ثم إلى الله. حديثني طهارة جل ترجمه حديثا كدن حديثا كدنتو أس جلتي أرجما. دررتي أبان كتابة كتابة سا طهارة كان رتي دررتي ونني إيجالي كتابة عمر بن الخطاب إيجالي. كتاب عمر بن الخطاب حديث عمر بن الخطاب إيجالي. حديث عمر بن الخطاب مالي في إيجالي جناني اقتداء بالبخاري ومسلم هيدتشوف جن. حديثة كانت ونين إيجاليف بخاري في مسلم تيدتشوف جن. إسان تجور الرهدو حديثة عمر بن الخطاب إيجالن جتشور. إسان تيدتشور في درا كان رتي إيجالي جن. مال جي إنما الأعمال بالنيات جئتي ittiin eegale hadiisa kanaan. Inni tokkoffaadha, inni lammaffaadha. Tokkoffaa Bukaariitti hidhachuuf Musliimitti hidhachuuf jedhan. Inni lammaffaadha hoo wannummaan tokko niyyaadhaan mala hin taatu jechuudhaaf jedha. Niyyaan toluu qabdi waan hunda keessattuu niyyaatu toluu qaba. Niyyaa qulqulleeffachuu qabna yeroo waan tokkotti seennu jechuudha agarsiisuudhaafiyyi niyyaa kana dura buusee jedhan. Inni lammaffaadha, inni sadaffaadha. Ammallee niyyuma kanaan kitaaba kanallee yeroo eegaltan abbaan kitaabaadha maal jedhe? Isa jechuudha kitaaba kiyya banee ilaalillee yeroo jecha isaa keessatti maal jedhe? Isa kitaaba kiyya banee ilaalillee rabbiin akka milkeessuun kadha. Isa jechuudha haffazillee akka rabbiin milkeessuun kadha. Isa jechuudha ammallee muxaalaa godhillee akka rabbiin milkeessuun kadhaa waan jedhee jiruuf. Kanaafuu ammallee dura kanarratti niyyaa isaadhaa waan hunda niyyaa isaadhaa tolfachuun barbaachisaa akka ta'eefiyyi kitaaba isaa kana durarratti niyyaadhaan eegale jechuudha. Niyyaa jechuun hoo maali? Anniyyatu lughatan alqasdu hamiluudha waan tokko itti hamiluu itti waan hamilama tokko niyyaa jedhama jechuudha. Niyyaa jechuun wama itti hamiltee hojjechuudha deemtu tokkoon
niyyaa kee tolfachuu qabda. Shari'aatti immoo shari'aatti immoo ala azmi ala fi'li ala fi'li al-ibaadati liwajhi Illaahi ta'aalaa jechuudha. Murachuudha. Dalagaa hojii ibaadaa sanarratti fuula Rabbii ol ta'eetiif akka taatu irratti illee murachuudha, niyyachuudha jechuudha. Ibaada akka jechuudha. Aayye. Mee kallattumaan hadiisa keenya irra seennaga. أحاديث عامة في الطهارة وعددها 10 jedheen kun olaal. Hadiisni kun jechuudha waliigala akka taate fi xaharaa keessatti lakkoofsisiidhaa 10 jee kun hadiisatti seennaa. عن عمر بن الخطاب عمر ilma خطاب irraa gabaafame رضي الله عنه ربين isarraa haa jaallatu. Radiyallahu anhu bakka jennu kana Rabbiin jibbani isarraa haa fageessu jennee fassaruun ni ta'a. Hin ta'u gaa. Rabbiin jibbani isarraa haa fageessu jennee fassaruun hin ta'u. Maanaan radiyaadhaa maal? Jaalala waan ta'eef Rabbiin isarraa haa jaallatu jennee hiikuu qabna. Malee Rabbiin jibbani isarraa haa fageessu jennee hiikuu hin qabnu. Fassaarii Rabbiin jibbani isarraa haa fageessu jedhu kuni fassaarii ashaa'iraati. Firqaa ashaa'iraa jedhamtuuti. Garuu immoo jechuudha ammallee sheekotiin gurguddoonuma kanatu amma Rabbiin jibban isarraa fageessu jennee fassaranii. Isaan sanaanuu ashaa'iraa jennaa laa ashaa'iraa hin jennuun isaan sana. Ashaa'iraa jechootu hin taane duraan jechuudha ashaa'iraan biyya keenya Itoophiyaa kana fa'aa qabattee turtee jirti. Ammallee dogongoruma sanarratti fassaruu jiran malee isaanin ashaa'iraa jechuun hin ta'u jechuudha. قال نجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم جي عمر بن الخطاب نينك هيجد إرقم ربي ده يقولها على نجئون إنك هيجد إنما الأعمال فياتؤوني هجيدا دلقادا بالنيات نياداني كان نجأوا نجهجد وفي رواية بروكيزة مو بالنية نيات أنجد قباب سيجود بالنية garaagarummaa qabaa jennaan garaagarummaa hin qabu. Binniyyatiin fi niyyaatiin taa'anii summa akkasitti jechuudha malee tasniyaa fidee dhabuun isaadhaa womaa jechuudha garaagarummaa hin qabu. Hiikaan isaadhaa garuu kan inni kennu niyyuma kenna lachuutu. Qeenxee haa ta'u malee inni kun qeenxee godhe egaa binniyyatiin. Inni kun immoo tasniyaa godhe jechuudha binniyyaati jedhee kanaafuu rakkoo hin qabu jechuudha binniyyatii yoo jennes binniyyaati yoo jennes hedduu garaagarummaan hin jiru jechuudha. Niyyaan egaa akkuma amma ilaallee niyyaa jechuun loogaatti qasdii jenne hamileedha jenne. Istilaahatti immoo alcazmu alaa ficli ibaadati lwajhi illaahi ta'aalaa. Murachuudha inni hojii tokko irratti hojii ibaadaa irratti akkasii rabbii fuula rabbii ol ta'eef taatu irratti murachuudha jenneetiyyi bira dabarre jechuudha. Kanaafuu rasuulillee alayhi salaatu wasalaam fayyaa ta'uun dalagaa hojii ilma namaadhaa binniyyaati. Niyyaadhaan jenna. وإنما لكل امرئ ما نوى وإنما لكل امرئ ما نوى hunda jechuudha ilma namaatiifuu uumamanni niyyatetu maanawaa waamanni niyyatetu isaaf ta'a. Isaaf ta'aadha jechuudha. Uumanni niyyatetu isaaf ta'aadha. Faman kaanatti namni taate hijratuhu godaansisaadhaa ilallahi gama rabbiitii fi ورسوله كما إرجما إسادا تاتي فهجرته قدان سادا إلى الله ورسوله كما ربيتي في كما إرجما ساتي تعالى هجران سادا نيان سادا فمن كانت نمتات هجرته قدان سادا إلى الله كما ربيتي ورسوله إرجما سادا تاتي فهجرته قدان سادا سن هجران ساسن إلى الله ورسوله جتون ربي في إرجما لماف تاتو لجو
waman kaanat namni taate hijratuhu godaansisaadha ilaa dunyaa gama duniyaadha yusiibuhaa isii argachuudhaaf godaane bahe aw imra'atin takkaanoo hintaloo argachuudhaaf aw imra'atin takkaanoo intala yatazawwajuhaa isii fuudhuudhaaf bahe yankixuhaa jedha ofii riwaayaa biroo keessatti fahijratuhu godaansisaa sun ilaa maa hajara ilayhi gamoo waan jechuudha niyyatee bahee sanaatti taadha ilaa maa hajara ilayhi jechuun gara waan niyyatee bahee sanaatti ta'aadha jechuudha. Hayyee karaa waan niyyatee bahee sana ta'aadha. Amma inni oliidhaa gaa rabbiif rasuulaaf ta'aadha jedhe. Inni gadii kun lamman immoo garuu tokko haa ta'uu malee garaagarummaa ni qaba. Inni kaani addunyaadhaaf jecha bahe. Kaani intaloodhaaf jecha bahe. Kun madmuumi arrafamaadha gaa. Intaloodhaaf jecha hijiraa bahuuni arrafamaadha. Intaloodhaaf jecha jechuudha bakka diin tokko deemuuni arrafamaadha. Ammallee addunyaadhaaf jecha bahuunis jaallatamaa miti. Akka sana niyyaa jechuun akka sana jennee dubbannee bira dabarre. Niyyaa jechuun akka sana. Niyyaa jechuun niyyaa kana gaa asitti ol baafnee dubbachuun ni baqqaa hin baqqa'u. Faayidaan isaadhaa asirratti wujuubul uzrii jira. As keessatti jechuudha malee niyyaa jechuudha malee muraaqabaa niyyaa tufaa jira. Niyyaan qalbuma keessatti niyyatan. Niyyaan watalaffuzu bihaa bid'aa akkuma ta'e ammallee kana keessatti baqachiisu jira riyaa irraa ammallee muraaqabaa tiskuutu jira jechuudha. Hojii namaadhaa qalbii keessatti tisuutu jira. Hojuma hojjetu hundaayyuu niyyattee qalbii kee keessatti niyyattee tisuutu barbaachisaadha. Hadiisa kanarraa bu'aa nuti argannu waan niyyatu tokko qalbii kee keessatti jechuudha. Tiskuu kana arganne. Inni lammaffaadha ammoo niyyaan shuruuxa ibaadaa keessaa isa tokko akka ta'e arganne jechuudha. Anna niyyata shuruuxun fil ibaadaa. Niyyaan kun sharxiidha, ulaagaadha. Ibaadaa keessatti akka ta'e. Waan tokko hojjechuu deemtu dura niyyachuun akka sirratti barbaachisaa ta'e arganne jechuudha. Ammoo waan nama xillaha alqalbu akka ta'e bootaan itti niyyatan qalbii keessatti akka ta'e beekamaadha. Fattalaffuzu bihaa bid'aadha ammoo afaaniin dubbachuun baasa bid'aadha hin ta'u. Niyyuma kanaa jechuudha. Maaliif jennaan niyyaan qalbuma keessatti kan isidha jechuudha. Akka uummata kaanii usallii farda salaati arba'a raka'aatiin zuhri wanni akkasii jechuun sun bid'aadha. Sunuu bid'aa akka ta'e beekamaadha jechuudha. Qoma keessatti niyyatte jechuudha. Niyyaa ibaadaa keetii qomuma keessatti niyyachuutu irra jira jechuudha. Eega jechuudha kana arganne faman kaanat hijratu jedhe. Hijiraa jechuun ni haali waan beekamaa tokko jechuudha. Ni haali ni jechuudha. Hijiraa jechuu kana intiqaalu ilaa baladil kufri ilaa baladil islaam jenna. Culamaa'in gariin immoo الانتقال إلى بلد أخرى جن ganda tokkorraa kara ganda tokkootti godaanuu dha. Jarri kaan immoo alintiqaalu ilaa baladil kufri ilaa baladil min baladil kufri ilaa baladil islaam jedhan. Ganda kufrii irraa ganda islaamaatti godaanuu dha. Nam tokko gaa hamma jechuudha ganda jechuudha kufrii ganda shirkii irraa godaanuu ni danda'a jechuudha. Gaafa jechuudha islaaminaa sana haaroo islaaminaan seenuu akkasitti jechuudha ammallee godaananee diin isaanii gabbaruudhaaf akkaataan isaan dhibee godaanan jechuudha. Hamma keessa godaanan jechuudha. Hijiraa jama jechuudha godaanuun sun. Hamma horee hammas ni jira. Yeroo kam
Yoo jechuudha ammallee diinkee kana gaggeeffachuudhaaf si rakkisanii, si miidhanii, si cinqan yoo ta'e akkaati barbaaddetti gaa tawhiida irratti dhugaa irratti gaa shirkii kee irratti miti shirkii irratti miti bid'aa irratti miti akkuma nabii rabbii alayhi salaatu wasalaam ittiin dhufeen si'iitti jiru yoo si miidhanee si rakkisanii eeje yoo ta'e ganda sana keessaa kara jechuudhaan mallee bakka akka gaariitti ibaadaa kee gootu akka gaariitti jechuudha rabbii gabbartutti deemtee rabbiin gabbaru rabbiin jechuudhaan mallee rabbiin jechuudhaan malee gabbaruun yoo siif danda'amu ta'e ganda sana keessatti jechuudha si rakkisanii si miidhanee siif hin danda'amne yoo ta'e deemuun ni danda'ama jechuudha deemuun ni danda'ama jechuudha. Ni danda'ama. Walaakin immoo otuu jechuudha ganduma keessa jirtu sana keessatti ibaadaa godhuun sii danda'amu barsiisuun sii danda'amu faayidaa ganda sanaa sii kennuun sii danda'amu ganda biroon deema jettee ganda biroo deemtee ganda biroo fayyadamuun dhorkaadha. Ganduma keessa jirtu sana wanni si dhorku tokko si daangessu barsiisuu si daangessu tokko hin jiru yoo ta'e ganduma sana keessa teessee barsiisuu qabdaa jechuudha. Akka sana jechuudha. Ayyee akka sana kanaafuu gaa niyyaa keenya jechuudha tolfachuun barbaachisaadha. Niyyaan jechuudha dubbachuun isiidha bida'aadha. Akkuma jechuudha bida'aa waan taateef kan isiin niyyatamtu qalbii keessatti jechuudha. Sharxiidha jechuudha ibaadaa keessatti niyyaan durarratti jechuudha fudhachuu qabna jechuudha yeroo waan tokkotti seenuudhaaf deemnu akka sana inshaallah darsii keenya guyyaa har'aadhaa asuma irratti dhaabbanna. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.